Hundumaa dhiira kaasa abboo. Namni kun maraata. Ani moo? Kanallee dhiira kaase. Sila abbaa fayyaa qabda. Maal? Maal ati nama argitetti bilbilaa ta'a dhiira kaase maali maal ati maraataa Lakkoofsa dubartoota naa kennuu jedhu hin dinne. Ati manaajara dubartootati? Deema abboo. Baabee akii takkatti baafattee ittiin qajeeloo wajjin jiraattu maal qaama makaan itti bilbilaa ooltu? Maal godha abboo yaaki? Lakkoofsa dubartii nuu kennaa hoo jennu nuun kennitan. Kanaafuu callisee namuma arge bilbilee bilbilee takkatti ma dubartii na jalaa kaafnaan hin dhiisu jalaa nama. Dhageetta. Ati gowwa dhageette. Maraattuudhaa yoo gowwarra bira darbi maraattu. Maal? Dubartii akkanatti bilbilanii argatanii lakkoofsuma arganitti akka jaalala dubartii akkana qabsiisanii Akkamitti akka jaalalatti qabsiisan hin beeku. Akka dura jaalala qabsiisuu dubartii haa argadhu. Akkanatti hin argatan. Kan keenan baasu Kun guddaa. Kana maraatuma keessa jirtaara maraatteera. Haa maraatu. Yoo ati amma kofoo baafattee hin deemin akkanatti bilbilatte. Haa maraatu. Haa maraatu. Adiisi. Namni gorsan namaan dhageettu. Hello. Eenyu jettee bilbilte? Fayyaadha galata rabbii. Abdii jedhama. Ani sin beeku sin jettee narratti bilbilta malee. Dhugaa siin jechuuf dhiifama wajjin allaa kursa kan kee akkuma tasaa osoo bilbilu sirratti bu'e. Laa rakkoon qabu hin cufin hin cufin. Hin cufin rakkoon qabu. Sagaleen kee ee bareeda natti toltee. Oi, gurrarra na cuftee. Maal kolfita tabboo? Kana kan siin jedhu kan amma itti bilbiltee lakkoofsa argatteetiin gara juuleen akkana jaalala qabsiisa. Yoo ani sii kana dhiise. Ati amma akkana yaadda. Hin argine. Sammuu akka akkana yaadda. Isi mataa itti deebisee. Akkana jaalala qabsiisa. Dhalaa ati jaalattee fiddu isiin si jaalachuu qabdi. Hello. Hello. Ammas deebistee bilbilta aboo jaarsaan qabaa maaloodhaa siin jechaan jira bar. Maaliif jireenya kiyya diigda narratti hin bilbilin siin jedhee miti. Eessatti na beekta? Ani baay'ee durallee si argeera beektaa karaa irratti. Dhiifama baay'ee si jaaladha dhugaa baay'ee baay'ee jaalalli kan kee akka malee na godhe na harkisiisa karaa irra na deemsisa. Dhuga laa hadha qofa natti sitti bilbilee fi miti bilbila si bilbiluun hadha qofa si jaalachuun ammoo waggaa hadhaati. Kan waggaa tokkoon dura na beektu har'a narratti bilbiltaaree namni waggaa tokko bakkuma san taa'aa sitti fakkaatamoo? Nama dhiisi dhagaanuu iddoorraa iddootti jijjiirama yookiin hin gurraachaa yookiin hin addaata obboleessoo maal taate dhiifamaa waliin jaarsan qaba narratti hin bilbiliin. Jaarsa qaba. Har'aan booda. Si bira jiraa reen? Gadi ba'eera. Qoy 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 hin cufin qoy hin cufin qoy qoy wanta akkasitti hima. Allah Allah. Waan nama siin jedhu dhageettu tan siin jedhe geettu bukkee matarra si cuftee sanuu jaartii jaarsa qabduun bilbilteetiin wallaaluma keessa mee nama jaarsa qabu mee maal godhaa jirtu mee maal sii godhu. Yoo jaarsa san jalaalee baafadhe maa maal naan goota? Jaarsa qabdu. Abboo nama ursu waggaa 5 ga'ee bar dubartii takka osoo harkaan hin cabbatin. Waggaa 5 maal eegatu sirna akka waan si gorsu dhageettu bara kanaaf lafatti haftee lafa haftee bara akka nama dubartii geettuu lafatti haftee taate bara lafa haftee siin jedha lafa haftee namni jecha geettuu seeraan bu'uura booda akka maaltu rasiiduma ofirraan fixee. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Nagaa akka Maali kaa kana maal maal? Mana ooyistu buna shaayii buna dhaabdu maal akkana teessa? Ana An barre hojii dhaqee hojii xumuree dhufu jira. ganaadha sa'aatiin laaqanaa ciree nyaattee baatee sa'aatiin laaqanaa hin geenye kaa sa'aatiin laaqanaa yoo geenye laaqana sii qopheessa sii dhiyeessa qophaa'eera. Laa yoo alaa dhufu kana barre namaan ana qabbana jennaa haadha maal ta'a jedhee. What's your problem? Fayyaan qaba. Ganama nagaumaan si biraa bahee jedheeti barre. Ani nagaumaan qaba kaa. Akkami kan kanarraa fi dalagaa. Silki dabalamaan akkas. Lakkoofsa hin beeku. Lakkoofsa hin beekne. Lakkoofsa hin beekne. Calliseetu manarratti bilbilaanii hin beeku. Callisee narra dabala lakkoofsa situ kenneefi dur. Lakkii ani isa lakkoofsa eenyuun maaliifan kennaaf? Akkamitti sirra dabalee? Ani hin beeku, ofuma isaatiif bilbila, eessaa akka argate hin beeku. Haya, amma sirra dabalee. An arginaan kaasuu diddee jechuun moo akkam duruma jalaan kaasa? Isaaf oduu hin ta'in, naga waan ta'eef ani hin kaasu. Ati waan jirtuuf miti. Duraan hin kaasu. Ana bira kaasiiti, waa inni yeroo akkas ta'e dhaggeeffadhu. Daf. Yoo ani dalagaaf manaa bu'e mee daf daf dafi kaasi. Hello? Hello. Jaarsa qaba naan jette, hin nagaanii dhagaa, maal hin dhageenye. Ta'ullee yoo jaarsallee qabaatte garuu waan baay'ee si jaalladha. Dhugaa, yeroo tokko tokko akkanumaa inni dhufee si dubbisa, yookaan ati mana kiyya koottu yookaan ammoo anatu mana keessan dhufa. Narratti hin bilbiliinii siin jedheera. Yeroo baay'ee deddeebisee sitti hime, akkamitti sitti maka? Namatti himu malee namatti dhubboo. Narratti hin bilbiliini. Na arginaan amma narratti hin bilbiliin jettaani, dura maal hojii haasaa ooltan? Haasee ani waan inni as dhaga'uu qaba. Sagalee ol kaasuu yoo fedhe. Yoo sagalee oli kaasullee jette, waan isin jettan akkana dhaggeeffachuu qaba. Dafi dubbadhu. Nan dhufa jettamoo, eessatti dhufta boo? Ani eessatti dhufta? Jaarsan qaba siin jedha, maaliif siin galle? Akka jaarsa qabdu akkuma een beeka natti himtee, mee galatoomi. Yeroo jaarsi kan kee manaa bahe dhufuu danda'a. Yookaan ammoo ati mana kiyya dhufuu dandeessa. Dhumate dubbiin. Sitti maan jira, kanaafuu. Gurra kana qabadhu. Gurra kana qabadhu bara. Maal taate? Nama ajaa'ibda. Hin bilbilii siin jedhe, bilbiltee moti jaarsaan qaba siin jedhe, maal goota ree? Mana dhufta moo mee maaluma goota? Mee filadhu, mee filannoo kee. Atamma tun wama dura barattantu amma har'a deebi'e, rabbuma irra na fide, si irra na fide. Kootu jedhe, mana kootu, jaarsi kee hin jiru jedhi, dafi. Usuma si bira ta'e, dafi. Jedha. Ani si bira dhufu, manuma kootu, jaarsi kiyya mana hin jiruuti, uffadheeti nan qophaa'ee si eega. Haa dhufu. Eessa? Tole. Tole, nan dhufa. Tole. Yaa ta'u, tole. Osoo ati na kolfitu mataa irra bahe. Harkasii ani majnuuna harkasii kennu yoo ati amma ani amma maal dhagaa beekta, waan sirraa dhaga'u du'atee qofa dhaga'u hin deemu. Ohoo, Hin dhugaa siin dhaga'i. jedha, hin du'in, an sitti hin deemin. Dhaga'i. Hin deemin. Dhaga'i. Maal dhagaa, hin deemin, deemin sitti mee. Hin deemu. Hin duutu. Hala. Jaarsi kun si ajjeesa. Ala an sitti Waan mee. fedhe na haa godhu. Ha? Waan fedhe na haa godhu. Sitti mee. Waan fedhe. Hin deemin, dhage waan. Adaa isin kanarra ooltan. Ani hin beeku siin jedheera. Ofiif narratti bilbilaa jira siin jedheera bakka. Akkamiin osoo ati guyyaa inni sirratti dabalu silkii jalaa kaasuu iddoo irra cufte simatu haa akkana jedhee afaan waliin babbanee jennaan akkan sirratti dabalan malee. Ani sitti meerame, bilbila isaan beeku jedhe, kunoo yaamee mati, yeroo inni dhufe gaafachuu dandeessa. Amma anaaf ati akkana waliin jiraanna. Akkamitti waliin jiraanna ree? Maalan balleechi? Lakkoofsa koo urfaa guuree yoo bilbilee anatti zoortamoo? Gaafadhu, maalatti naannofta? An dalagaa kiyya dalagadha moo taa'ee mana seegaa oole? Maal taate boo? Nama ajaa'ibda. Sitti maan jira bar? Siin galu moo? Yaa dhufuutii namicharraa check godhachuu dandeessa. Haay, bareedu. Akkam, maal taate isa? Maal taate? Akkam? Bareeduuti, akkam? Nagumaami? Maal taate reessa, maal taate? Maal taate? Baafadhu kaa kan maal dubbatu? Baafadhu kaa. Iddi. Kun tun eenyu siin koo? Sitti himne, jaarsan qabaa hin jenne, eenyu akka taate walumaan dubbadhu kaa, waliin haasaa. Sitti nima siin galu moti, hin bilbilin, bilbila kiyya irratti jaarsan qaba. Loo samaati, please, maaloo, hin dhageechu kana sadeenu, Arabiffaanis Ingiliffaanis sii galuu didee moti, waliin dubbadhaa. Koo eenyu siin, eenyu eenyu? Dhaab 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 dhaab. Ati eenyuun? Eenyu siin jedhe, eenyu? Dubbadhu. Akka dura baratte. Oolisi namicha namaa nu akka ajjeesta. Gattaa gattaa taa'ime. Namicha Lamuun namaa taa'isi. akkatti na ajjeese. Lamuun deemu, lamuun deemu. Namicha namaa dhiisi, dhiisi. Taa'i, asirraa hin socho'in. Asirraa hin socho'in. Dhiisi Maal? namicha adaraa rabbiiti. Deemi narraa. Namichi si harkatti du'a maal taate? Hin du'a. Namicha si harka du'a. Rabbi jedhi nan ajjeesin, Rabbi jedhi nan ajjeesin, Rabbi jedhi nan Namichi ajjeesin, namaa nan si ajjeesin, harkatti du'a As bu'ii maal kottu. goota? nan ajjeesin, Lafa buusi. nan ajjeesin As bu'ii siin jedhama kottu. Nan ajjeesin siin jedheemu. Bu'ii haa. Hin bu'aa, nan ajjeesin. Dafi dafi. Ol qaba, ol qaba dandee. Jilbiifadhu. Isaa dubbadhu, isiin mas situ osoo jaarsa qabda jettee isin. Naan hin jenne. Siin hin jenne. Naan hin jenne. Jilbiifadhu, kottu jilbiifadhu. Kottu. Edaa yoo an dalaga jedhee manaa ba'u isin hojiin keessa hojii biraati. Ana homaa takkaan goone, isitu na waame. Eentu si yaame mana haa dhufti siin jedhe bara? Isin na waame, koottuu naan jette bakka. Koottuu. Yaamtee? Ani yaamne, dhugaa rabbi. Hin yaamne? Hin yaamne. Dhugaa dubbattamu takkaan si keessa yaasa. Eh? Gara siin jedhe. Gara dhumaa irratti isima koottu naan jedhe. Dura ammoo anumatu lakkoofsa usuma lakkoofsa nama kamiyyuu walii gatuuf lakkoofsa si argadheeti itti bilbile. Itti bilbilte. Itti bilbilee bakka asi jaaladha jedheen, jaarsa qabdaa jennaan hin qaba naan jette. Kalaas qabaattullee Erga jedheen. isiin jaarsa ni qaba siin jette, wannummaa ati fidee mana keessa fide maali? Hin balleesse, hin balleesse, hin balleesse, anan balleesse. Hin balleessite. Hin balleesse. Ay, mana namaa dhufanii jaartii namaa waliin ciisanii kan hin balleesse jechuun akkam sila? Amma anan balleesse jedhee mi kalaas waan balleesse. Ol keetan. Ka'iiti. Dafii, zayitii danfisi, isin lamaan warra fixee mana kana deemaa dafi. Rabbiin na ajjeesin jettami. Waan ajaa'iba arguu teessan jedha. Tole. Waan ajaa'iba, waan takkaa dhalattee argitee hin beekne. Ha, addaa yaaseera mataa kee gatti jilbiifadhu. Jilbiifadhu kan. Jilbiifadhu. Mataa kee addaan si yaasee jira. Jilbiifadhu siin jedhe bara. Jilbiifadhu, gachiisi, gachiisi. Jilbiifadhu. Jilbiifadhu kan. Gachiisi, gachiisi, garaan garagali. Garaan lafa gaggaragali. Lafa gaggaragali. Gaggaragali, gaggaragali. Gaggaragali. Gaggara dallaalee siin jedhe bara. Lafa gallaan. Kiloo takka hin dubbatin. Takka shokorsitee jennaan. Maal taatee ciistaa? Namichi eessa deeme? Namichi na gubbaan jiru. Namichi maal, namicha maaltu jira? Zayitii danfisii fidi naan hin jenne? Zayitii danfisee fide bar. Namichi barree an huccuu uffachuu fi shugguxii lafa kennaa shugguxii na fudhatee bar. Eessa shugguxii keenya fudhatee baay'ee? As hin jiru, mee ilaali, of duuba ilaali mee. Homtuu hin jiru, homtuu hin jiru, ka'ii dhaabbadhu amma. Ulaa kana jala illee ilaali, ulaa hin amaniin, ulaa kana jala illee ilaali yoo jiraate. Homtuu hin jiru siin jedha barsiitti maan jira, ka'ii dhaabbadhu. Kana mana sodaattuuf duraan itti dhiichisaa turte amansiisii dhiisi siin jedha malee hin tumiini. Rabbitu idaa jala nu baase, silaa zayitii kana irratti naquudhaaf himate ani. Uu, an huccuu baafachuudhaaf bira kaa'ee shugguxii fudhatee namichi na ajjeese ooleemi. Rabbitu idaa irraa nu baase amma. Kun Shugguxis fudhatee sun shugguxii keenya. Shugguxiidhaa waan taatan lubbuu kiyyaa dhabee shugguxii haa badu. Lubbuu kiyyaa Ani duraanuu du'ee sitti oole. meera, sitti meera. Du'ee oole, maal natti dubbatiin beeku. Ani duraanuu sitti meera bar, gorsiitii deebisee rukutuudha deemaa jirta ajjeesudha. Kan du'aa eegan jaarsaa, kan du'u dargaggeessaa jedhe Oromoon, beekte. Kanaafuu gorsii deebisi siin jedhe malee ajjeesi siin jenne. Rabbiin ammas cubbuu nu baase, shugguxiin keenya lakkoofsa qaba waan ta'eef lakkoofsan irraa fudhata yookiin immoo kanuma ba'ee barri irratti taa'ee ba'a waan ta'eef rakkoo hin qabu. Kun marti hojii keeti maaluma godha, maaluma. Sitti meera, hojii keeti maanaan hin jedhiin, anatti deebisaa, sitti meera, yaamis kan jedhe si, jaarsan qabaa naan jettee dhugaa baasee moti, hojii keeti maanaan jetta. Duruma silkii maa jala kaafte? Silkii maa jala kaafte? Yeroo akkamittiin hin kaasne?